السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكم أولتن جرت فيا ويا بقى جراتني بقى نقان أولتني إيقا وانا جايبا سندا وچسو برباديتي كنو نمني ما لغا كفلوني نول لمكينا الرابو ميلا ساتين قرشي ساتس كفلي مكينان ديموني دادمنان ميلا ساتين تبا بهاجرا غارا بهاجرا جچودا bakkiitoon kunis aanaa hartummaa fursee walloo keessatti kan argamu karaa fursee deemurraayi. Egaa rakkoo kana dhimmi ilaallatu takka fureen beekutti yaadeen beeku amata meeqa rakkoon kuni namni immoo akka qoraanii wal gubbatti fe'amee kan deemu arguuf jirtanii hanga dhumaa akkana daawwattanii isinin ja'a. Waan nama ajaa'ibaatii waan akkaan lubbuu namaa meela rabbii keessa sodaadhaadha namni kun akkatti fe'amee jiru. Warroonni irraa harcaan kunis asumarra turanii ilaala barzaafiin akkatti fe'amu meeshaan asirra jira. Meeshaarra namni fe'amee deemaa jira. Yookiin makiinichi yoo fedhe dhaabbatee hedduun gara goda kana keessa gadi nama kana fixuudhaaf. Kun olaalaaree dhaabbate dhaabbatee dhakaa jala kaa'ee malticha fiigi si haa kennu fiigi. Kun olaa dhakaa jalatti kanaafuu rakkoo nama kanaa jechuun biyya akkanatti bareeddu tana biyya akkana fakkaattu tana abbaa dhabaa jirti. Magariisa yoo ta'e boona nama buusu biyya nama gammachiisu biyya namaa kan dhukkee malee baalli jiidhaan irraan argamne mukni jiidhaan irraan argamne bishaan ofiisaatii waraabeeti lafa gurraachaa fi muka gurraacha barbaada. Garuu keenya rabbiin samirraa duumessa akkanatti bareechee lafarraa marga akkatti bareechee muka akkanatti guddisee nuuf jiraataa jiru kana keessatti ilmi namaa akkanatti rakkataa jira jechuudha. Haa ta'u mee hundaafuu lafni yoo abbaa argatte lafuma yoo abbaa dhabde silaa akkanumattuu jiraataa. Garuu nageenyi jiraannaan kabajni jiraannaan seerri jiraannaan walqixxummaan jiraannaan wanni hunduu ni jira. Tokkummaan jiraannaan ammoo haqaa fi dhugaan wanni hawaasni barbaaduun argamaa jechuudha. Fayyaa ta'aadha. Kunis diida caffayii daawwadhaame diida caffayii lafti akkana bareedu kuni oduu hojiirra oolchuunis hojiirra ooluu nama danda'a. Caffee waa fakkaatu bishaani oolmaa gaarii jenna fayyaa ta'a. Assalaamu alaikum.